الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. نحمده على ما أنزل من الحكمة والكتاب وما هدى إليه من العلم والإيمان، ونشكره على عظيم نعمه وآلائه وجزيل فضله وإحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل الكتاب هداية للعباد إلى يوم المعاد، وإرغاما لأهل الكفر والنفاق والعناد، فما زادت حربهم عليه إلا انتشارا له في سائر الأقطار. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، حض على تعلم القرآن وتعليمه، وأخبر أن خير الناس من تعلم القرآن وعلمه، فبشهادته وتزكيته كان أهل القرآن هم خير الناس في كل زمان ومكان، وكفى بشهادته وتزكيته شرفا وعدلا وفضلا. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد فاتقوا الله تعالى وأطيعوه، وخذوا من القرآن حظكم، فإنه كتاب ربكم وبيان شرعكم وأنيس وحشتكم ورفيق وحدتكم وشفيعكم يوم عرضكم وشاهدكم عند ربكم، وبه ترجح موازينكم وترتفع بآياته درجاتكم. قال نبيكم صلى الله عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, Rabbii keessan sodaadhaa, shari'aa Rabbii keessaniititti dalagaa, Qur'aanarraa, haasawa Rabbii kennarraa qooda keessan waan Rabbi isinii dabarse fudhadhaa, Qur'aana baradhaa. Qur'aana jechuun xalayaa Rabbii keessan biraa ergaa Rabbi biraa isin gaye. Qur'aana jechuun ittiin bulmaata keessani. Qur'aana jechuun akkaataa isinitti ooltanii bultan waan isinii karoora kaayu. Qur'aana jechuun wayta isin adda baatanii ka isin booharsu. Qur'aana jechuun waahila keessan ka wayta addaati. Qur'aana jechuun ragaa keessan yookaa manguddoo gaafa guyyaa qiyaamaa fuuldura Rabbii keessan dhaabattan isinirraa mormu. Qur'aana jechuun ragaa keessani Rabbii keessan bira wayta dhayxan, ebaluun kun guyyaa naan dhaabate, naan soomaa oole, in beelesse, in dheebesse, halkan nan dhaabate jedhee ka isinii ragu Qur'aanni. Qur'aana jechuun isaan miizaanni keessan fuuldura Rabbii keessanitti ol isinii ol jedha. Qur'aana jechuun ka isaan darajaan keessan jannata Rabbii keessatti ol ka'u. Nabiyyiin keessan akkana jedhan: in jedhama abbaa Qur'aanaatiin, nama Qur'aana haffazeen, qara'i jedhaniin, ol kori sadarkaa jannataa keessa, suuta oofi, akkuma wayta duniyatti suuta qaraatutitti har'allee suuta qara'i jedhaniiyya, sadarkaan kee bootan ati galtu bakka aakhirri aayata ati qaraateeti, akka ati irra turteen, akka ati qaraateen. Qur'aana jechuun isa. أيها الناس، حفظ القرآن نعمة عظيمة من الله تعالى. Obboleeyyan kiyya، Rabbi Qur'aana garaaf sammuu namaa keessatti walitti namaa qabuun qananii guddaa, qananiin qananiin isa ga'u hin jirre. Namni Rabbi Qur'aana sammuu isaa keessatti, qoma isaa keessatti walitti qabeef, Rabbi tola itti oole. وأعظم ما يقدمه والده لولده. Qur'aana jechuun irra jabaa, irra gaarii, irra bareeda waan abbaan ilma isaatii gumaachirraayye, irra bareeda waan sheekni darasicha isaatii gumaachetu Qur'aana Rabbiiti. Isa qaraasisu, isa fahamsiisu, isa hubachiisu. Qur'aana qomatti qabatuun waggaa hedduu namarraa fudhatuu dandaya, bareechee qajeelchee namni qomatti isa qabatuudhaaf. Garuu inni nicmaadha. Jiruu namaa kullii keessatti Qur'aanni nicmaa. Namni Qur'aana haffaze dalagaa isaa ta guyyaa, ta halkanii osoo dalagatu Qur'aana Rabbii qara'a. Qur'aana qara'uuf eega haffazanii masjidatti citanii dalagarraa dhiisuun. Hin barbaachisu, osomaa dalagaa ufii keessa jiran Qur'aana Rabbii qara'uun namarraa dandahama. Namni dalagaa isaa qara'u, dalagatu, Qur'aana guyyaa sadihitti, torbaanitti, yoo ture ji'atti yeroo lama qara'ee gadi buusee, Qur'aanni Rabbii isa tiisee, innillee Qur'aana tiisa. Dhaabatu Qur'aana qara'a, taa'u Qur'aana qara'a, ciisu Qur'aana qara'a, yaabbatu Qur'aana qara'a, miilan deemu Qur'aana qara'a. Yeroo Rabbi isaa kenne kullii keessa Qur'aana qara'uun yeroo isaa ibsata, bareechifata. Yoo waa yaabbate, yoo lafa deeme, yoo makiinaa keessaa, yoo baaburaa, yoo xayyaara yaabbate, osoo deemu inni khayrii waraabbataa deema. Akka kiyyaa keetiimi. Nabiyyiin kenna sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a harfan min kitaabillaahi falahu bihi hasana." Namni qubee takka dubbise Qur'aana Rabbiitirraa, qubee dubbise saniin khayrii irraa herregata jedhan. Namni khayrii takka dalage 10 akka dalageetiin jazaan isaa deeffama. Ani jechi laa alif laam miim jedhu kuni jecha tokko jedhee, qubee tokko jedheen herregu jedhan. Alif qubee tokko, sawaabni isaa 10. Laam qubee tokko, sawaabni isaa 10. Miim qubee tokko, sawaabni isaa 10. Namni jecha kana alif laam miim jedhe sawaaba 30 argata jechutti yaada jedhan. ولو قدر الله تعالى عليه أعمى في بصره، osoo maltee aanjitee Rabbiin kenna waan fedhe dalagaa. Namni Qur'aana haffade ija isaa Rabbi jaamsee balloome, Qur'aanni qoma isaa keessa jira. Aga umrii ufii Qur'aana waliin haasaya, ija dhabe jedhee saniif hin cinqamu. Osoo maltee Qur'aanni biyyaa dhabamee Qur'aana dhabe, waa hilli isaa isa waliin jira, qoma keessaa qara'a namni Qur'aana Rabbii qomaa qabu. Osoo maltee mana hidhaa seene namni Qur'aana Rabbii qara'u, homaa rakkoo wahiituu hin qabu. Bakka jiru san keessatti isa booharsaa isaati, Qur'aana waliin tura. Qur'aanni yoo haffazame, isa xiinxalluun, tafakkura godhuun, aga nama ijaan laalee olitti nama qomaan qara'eettu Qur'aana Rabbii tafakkura godhuu dandaha nama biraatii ol. ومن أحب حافظ القرآن وأكرمه، namni nama Qur'aana Rabbii haffadhe jaalatee ka isa kabaje, namni sun ragaadha. Qur'aana Rabbii nama haffadhe kabajuun isaa sun Rabbi kabaju irratti. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله إكرام ذي الشيب المسلم. Kabaja Rabbii kennaatirraayi kabajuun nama jaarsa Islaamaa Isliminnaa keessatti arriin itti baate. وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه، نما قرآن ربي بات، حافظ قرآن ربي كبجول، كقرآن ربي أكملين جبيسني، كقرآن ربي ترلين قوين جان. وإكرام ذي الشيب وإكرام ذي السلطان المقسط، أما اللي أبا بولشين، نما بولشين سيسات اتحق أدلقو، kana sadiin kabajuun kabajaa Rabbii kennaatirraa jedhan Nabiin kenna hadiisa Abi Daawud odeesse keessatti. وحافظ القرآن يحظى بمعية السفرة الكرام البررة من الملائكة. Namni قرآن ربي qomaa qabu in milkaaya. Malaa'ika Rabbii, ambaasaaddartoota warra iddoo malaa'ika ilmaan Aadamii fi iddoo Rabbii deeman, malaa'ikaa waliin tura. Ummata kabajamaa, ummata qulqulluu. مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له، fakkeenya namticha Qur'aana qara'uu jedhan Rasuulli, Qur'aana haffadee، مع السفرة الكرام البررة، malaa'ika Rabbii qulqulloota iddoo nabiyyootaatii fi iddoo Rabbii deeman jara san waliin jira jedhanin Nabiin kenna thawaaba isaatirraa nuu himan. وحافظ القرآن يقدم على غيره في مواطن عدة. Namni Qur'aana Rabbii qomaa qabu bakka baay'eetti shari'aan Islaamaa nama biraa dura isa dursite. فيقدم في الصلاة، yoo salaanni salaatamu nama haafiza Qur'aanaa, nama Qur'aana namarra qabatetu durfamee namaan salaata. كما في حديث أبي مسعود الأنصاري قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله. Ummataaf imaamata jedhan namni jara keessaa irra Qur'aana Rabbii qara'u. رواه مسلم. ويقدم في الولاية على غيره، أما اللي aangollee wayta qoodan nama Qur'aana Rabbii irra beekutu aangoo nama biraati irra qabata. سأل الفاروق رضي الله عنه عامله على مكة. عمر الفاروق hojjataa isaa gaafate. Gaafa inni Madiinaa dhufe Makka irratti ka isaa hojjatu gaafate. قال: من استعملت على أهل البوادي. Warra baadiyaa eennu irratti filte? Hojjataan kee eennu nama baadiyaati irratti jedhee gaafate. Faqaala ibnu Abzaa, ilma Abzaa jedheen. Qaala waman ibnu Abzaa, ibni Abzaa kun maali jennaan, qaala mawlan min mawaaliinaa, ataqamaa ataqamtoota keennarraa tahe, mawlaa keenna jedheen. Qaala fastakhlafta calayhim mawlan, dhiiftet araba dhiifte mawlaa warra ataqame irratti bulchaa hojjataa gootaa jennaan, qaala innahu qaari'un likitaabillaahi azza wajal, qur'aana rabbi qara'aa bar, xaafiza qur'aana rabbiiti, wa innahu caalimun bilfaraa'id, dirqama rabbii waajiba rabbiillee beeka jedheen. Qaala Cumaru amaa inna nabiyyakum sala allahu alayhi wasallam qad qaal, nabiin keenna akki jedhan, nabiyyiin keessan akka jedhan, inna allaha yarfacu bihadha alkitaabi aqwaamaa wayadacu bihi aakhariin, rabbi qur'aana kana nama fuula hin qabne, nama gosti isaa laafaa, nama namni laafaa jedhuun, yoo inni isatti dalage, yoo inni isa haffade ol kaasee, nama namni nama jedhuun ka fuula qabu, ka zareen isaa jabaa, ka yookaa qabeenna qabu gad deebisa jedhan nabiyyiin keenna jedheen. ويقدم في القبر على غيره، ammallee namni qur'aana rabbii qomaa qabu awwaala yoo awwaalanillee nama duraa bira isa achi lahadii karaa qiblaatitti aansanii awwaalan. قال جابر بن عبد الله رضي الله عنهما: كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين الرجلين من قتلى أحد في ثوب واحد. Nabiin keenna gaafa lola Uhud namoota 70n dhuman san walitti qaba je'a. Iddoo nama lamaa, iddoo nama sadihi, awwaala tokko keessatti, uffata tokko keessatti walitti qaba wayta san bal'innan qabanii. ثم يقول: أيهم أكثر أخذا للقرآن؟ Akkana jedhee gaafata, jara kana keessaa kamtu irra qur'aana haffadhe, kamtu irra qur'aana qabate jedhe gaafata. فإذا أشير له إلى أحدهما قدمه في اللحد. Jara kana keessaa kanatu irra haafiza, kana irra qur'aana qomaa qaba yoo je'aniin, isa karaa qiblaatitti achi aanse, kaan duubarraan hiriirsa jedha. رواه البخاري. ويتعدى نفع حفظ القرآن حافظه، ويتعدى نفع حافظ حفظ القرآن حافظه إلى والديه. Ilmi yoo qur'aana qara'e, yoo qur'aana haffade, hifziin inni qur'aana haffade sun abbattillee haadhattillee achi tara. Guyyaa gaafa qiyaamaa haadhaaf abbaan mucaasanii kabaja isaanii godhama sababaa ilmi isaanii qur'aana kattameef. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن القرآن يلقى صاحبه يوم القيامة. قرآني itti dhufa je'an. Nama har'a duniyaa tanarratti isatti dalage, ka isa haffade kana guyyaa qiyaamaa itti dhufa. Wayta qabriin dhootu je'an akka nama laafaa fakkaatee itti dhufeeti. فيقول: هل تعرفني؟ Na beeytaa jedhee namticha gaafata. Yaa qur'aana rabbiin keenya zaata itti godhe. قال: ما أعرفك، an sin beeku jedhaan. فيقول: أنا صاحبك القرآن، ani waahila kee qur'aana jedhaan, ka wayta duniyaa jirtu guyyaa dheebuu si dheebosse, natti dalaguuf sooman ka oolte, ka halkan yoo ga'u ammoo gurzaa si bulchu santu nahi je'an. وإن كل تاجر من وراء تجارته، abbaan qabeennaa naggaaden kulliin waan nagadi duuban jira in toohata. وإنك اليوم من وراء كل تجارة، atilleen har'aa nigdii kee waan duniyatti dalagatti muluu duuban jirta in toohattaya. فيعطى الملك بيمينه والخلد بشماله. In kennama namni kun waahilli qur'aanaa kun aangoo rabbii isaa kenna harka mirgaatiin, jannata rabbii kenna keessa zalaalamii taa'u harka bitaatiin kennaafiya. ويوضع على رأسه تاج الوقار، mataa isaatirra kaayama jedha taanyi kabajaadha matatti kaayama nama kana kanaan beekama. ويكسى والداه حلتين لا يقوم لهما أهل الدنيا. Abbaa fi haati nama kana uffata lama mololobsii isaanitti kaayamaya, ka duniyaa tana moluu osoo herregne uffata san lamaan herreguu hin dandeenye, uffata san lamaan gatii ta'uufii hin dandeenye. فيقال فيقولان: بم كسينا هذا؟ Haadha fi abbaan hin gaafatan, maaliin uffata gatiin isaa hagana qaala yookaan uffifamne jedhan. فيقال: بأخذ ولدكم القرآن، sababaa ilmi keessan qur'aana qabatuutiin uffata hagana ga'u isin uffifame jedhaniin. ثم يقال له، nama kanaan akkana jedhan: اقرأ واصعد في درج الجنة وغرفها، qara'ii ol kori sadarkaa jannata rabbii keessa. Kutaalee jannata Rabbii keessa ol deemi je'aniin. Fahuwa fi su'uudin maa daama yaqra, inni ol deema adada qara'uun, haga qur'aanni isa harkaan cinne, haga qur'aana qomaa qabuun qara'aa ol deema. Haddan kaana aw tartiilaa, ari'ee qara'ee, suuta qur'aana Rabbii qara'ee, inni asii ol deema je'an. رواه أحمد وحسنه ابن كثير وقال على شرط مسلم. وحفظ القرآن سبب لاتساء العقل. نمني قرآن ربي يو حفظه، qomatti yoo qabate, sammuu isaa bal'isa, dandeettii ammallee jecharraa waa baqayfatuut argata. Ragaallee yoo waa haasaye, qur'aana Rabbiin ragaa godhata, aqliin isaallee in bal'attiif. Jarri duraatu, warri Qureyshaa, warri aqliin isaanii beekumsa jabaa qaban, ka jechoota uumuu irratti dandeettii guddaa qaban, qur'aana Rabbii dura dhaabatuu hin dandeenye, qur'aanan moromuu hin dandeenye, ka akka qur'aanaa fiduu hin dandeenye. Isaanuu dhokataniit nabiyyiin kenna yoo qur'aana qara'u jechi isaan boturraa qur'aana san caqasan. Guyyaa akkas waliin jedhan: وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. Akkana waliin jedhan: hin dhageeffatina qur'aana Muhammad qara'u kana, yoo inni qur'aana qara'u itti wacaa, itti iyyaa, injifattanii, in injifattanii waliin jedhan. Yoo halkan ga'u marri nuuyyu caqasin dhokatee waan inni jedhu kanarraa waa baqayfata. وكان عمرو بن العاص رضي الله عنه من دهاء العرب. عمرو بن العاص namni jedhamu beekaa Arabaati, nama dandeettii afaanii qabu, qarummallee qaba, faxinummaa jabaa qaba. Gaafa biyya Ruumitti isa ergan, beekaan Arabaa beekaa Ruumii wal gahe jedhee dubbate Umar ibn al-Khattaab. Namni kun isliminnarraa in ture. Maa turte jedhaniiti, ati nama aqlii qabu, nama dandeettii qabdu, maaliif aqliin kee isliminnatti si fiduu dhabe? Maa qur'aanan hooggamantuu dhabdee jedhanii gaafatan. An ummata laale, warra na duran laale, akka Jubayr ibn al-Mut'im faa laalee jedhe. Jubayr ibn al-Mut'im namni jedhamu immoo gaafa nabii keenya bira dhufe sallallahu alaihi wasallam, rasuulli suuratu Xuurin qara'aa jiran. فلما بلغ هذه الآية: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. Uf uumammoo in uumamanii wahiin ala? Lakki, ufii uf uumanii. Samaa'ii dachii isaantu uume, iman beyne. Kaaznan rahmata kiyyaa isaan bira jira moo kanarratti mooyan jechuu. Rasuulli suuraa tana wayta qara'an, namni inni nama jabaa jedheen كاد قلبي أن يطير, sammuun tiyya, qalbiin tiyya na keessaa bararuu kaate jedha wayta qur'aana Rabbii dhagaye. والقرآن مملوء بالبراهين العقلية في أعظم المسائل. قرآن jechuun ragaa sammuu namaa baay'ee isa keessa jira. Bakka namni itti haajamu, uumaa ilmaan Aadam eessarraa ka'ee eessa gahee eessatti deemaa, uumam kaafamni jira, hirreyni jira, akkasuma guyyaan jaza'aa, guyyaan namni waan dalage itti dhufu in jira jechuu irratti ragaa lafa kaa'e. Ergaa ergu irratti nabiyyoota Rabbii, malaa'ikaa, dalagaa isaanii, maaliif kalqiin kun uumame jechuu irratti ragaa guddaa lafa kaa'e qur'aanni Rabbii haasawa laafaame. وهي براهين محكمة البناء. قرآن jechuun ragaa ijaarri isaa tolee bareedee ijaarame, ragaan isallee ifa namaa baya. Namni isa qabate in salphanne. Namni qur'aanan dubbate dhugaa dubbate. Namni dhubaa qur'aanan kenne arjaa jedhama. Namni qur'aanan callise salfataa jedhama. Aqliin ilmaan Aadam yoo isa ijaara jettee kaate, homaa irraa fiduu hin dandeettu. Qur'aana duraa duuba yoo laalte, haasofni isaa tokko tokko tokkon kijibsiisu, tokko tokkon shaaru. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Maan xiinxallini qur'aana kana? Mu'jizaa zalaalamii, ka wanni isa shaaruun dhufne, ka wanni isa jijjiiraan dhufne, ka wanni isa dura dhaabatan dhufne. Maa qur'aana kanan xiinxalline? Osoo naa miti nama biraa ka biraa dhufu taate, silaa awwalaa aakhirri isaa wal kijibsiisa, silaa dhumaa fi aakhirri isaa walitti hin galu. ولو وجد الأعداء قديما وحديثا في القرآن اختلافا قليلا لأظهروه. Warri qur'aana fallisu, kaafirri, warri qur'aana jaalanne, har'allee durillee osoo qur'aana keessatti waa arganii, waa xiqqoma wahii bakka inni kijibu waa keessaa argatanii, silaa isa ifa baasan, silaa waan saniin lallaban. Saniin gabayaa dhaaban. ولو حاولوا المرة بعد المرة فعجزوا، ولكنهم حاولوا المرة بعد المرة فعجزوا وانقطعوا. Hanqinna Qur'aanaa bakka inni hanqinna qabuun laalla. San baafna je'anii durillee xaaranii, har'allee xaaranii dadhabanii, ragaan isaanii harkatti cite. أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. In jedhanii Muhammad Qur'aana kana uf biraa uume, Rabbiin buufne jedhanii, moo Jibriiltu Qur'aana kana uf biraa uume, Rabbiin buufne jedhanii? بل لا يؤمنون, iimaanuman qabne. Jechi akkana afaan isaaniitii baya. Qur'aanni haasawa kiyya, dharri ittiin makamu, kijibni keessan jiru. Yoo ka Qur'aanni Muhammad biraa dhufe jedhan ta'e, فليأتوا بحديث مثله, Qur'aana akka isaa, ka waan duraa haasawu, ka waan ammaa haasawu, ka waan foon duraa haasawu haa fidanii yoo nama dhugaa taate jedha. Qur'aana jechuun kana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. Hin malu jedha Qur'aanni kun kijibamuun Rabbii asitti namni isa uumuun iman malle. ولكن تصديق الذي بين يديه, dhuga oomsaa kitaabban isa dura dabreeti Qur'aana Rabbii jechuun. Ammallee adda babaasaa waan maraa, waan namni ittiin bulu, dustuura aalamaa, ittiin bulmaata islaamaati Qur'aana jechuun. لا ريب فيه من رب العالمين, wamaa shakkii wahiituun qabu, ana Rabbii caalamaa biraa dhufe Qur'aanni kiyya jedha. أم يقولون افتراه, sila Qur'aana Muhammaddu lafaa uume, uf biraa kaase jedhanii? قل فأتوا بسورة مثله, uumaa kaa jedhiin, mee koottaa jedhiin, suuraa akka suuraa Qur'aanaa takkittiin dhufaa, irra gad aantuu suuraa Qur'aanaa, suuraa إنا أعطينا mee uumaahi jedhaan. وادعوا من استطعتم من دون الله, waamadhaa nama dandeettan, nama nan tahin Qur'aana uumnaa koottu jedhaa waamadhaa. إن كنتم صادقين, yoo Qur'aanni Rabbi biraa dhufe ka akka isaa uumamuun hin dandahama jettan. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه, in kijibsiise ilmi Aadam waan dandeettii ittin qabne, waan beekumsi isaa ittin marsin. ولما يأتهم تأويله, aga sila ittin dhufne waan booddeen Qur'aanaa itti aanu. Gaafa waan booddeen Qur'aanaa itti aanu argan, yaa salphinna isaanii, yaa diqqeenna isaanii. كذلك كذب الذين من قبلهم, akka kaafirri har'aa Qur'aana tuffatu, Qur'aana ciru, Qur'aana sagaratti sagaraan haqatu kana warri duraallee dalage. فانظر كيف كان عاقبة الظالمين, mee laali booddee warra zaalimaa maal tahe, maalitti aananii in argitaa ka har'aallee sanitti aanan je'an. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.